Hakamchi Yudia. Haka chance tekele. Adara. Ani bersifat ini nirgemere. Federal መንግስት ጣልቃ እንዲገባ ያቀረብነው ፎርማል ጥያቄ ነው በሁለት ምክንያት ኦዱተኛ ጀልቀባቲን Abbaan Qananii Addunyaa intalti isaanii artist Andu'aalam Gosaatiif qaadhimaa taateetti jechuun ulfaataadha jedhan. Gama biraatiin ani intala koo irratti ajjeechaa raawwatameef haqaan barbaadas jedhan Abbaan Qananii Addunyaa. Tibbana gamoo shanaffaarraa kuftee duute kan jedhamte Qananii Addunyaa yookaan moodeeliin Oromoo jabduun Ijoo miidiyaalee hawaasatii fi idilee turte. Dhimma kana ilaalchisee abbaanis afgaaffii BBC waliin taasiseera. Afgaaffii kanaan waa'ee intala isaanii, hiriyyummaa intala isaatii fi artist Andu'aalam jidduu jiru akkasumas ammoo haqa irratti waan dubbate qaba. Bal'inaan qindeessineerra. Oduu itti aanuun Pirezidaantiin naannoo Tigraay Obbo Geetaachoo Raddaa magaalaa Maqalee irraa Abiyyiin bilbilee isaan waamuu mirkaneessan. Kanaanis pirezidaantichi magaalaa Maqalee gadhiisuu mirkaneessaniiru. Pirezidaantiin kun ibsa kallattiidhaan magaalaa Finfinnee irraa arra kennaniin gareen Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'el naannoo Tigraay gara waraana biraatti deebisuu barbaadaa jechuun himatanii mootummaan Abiyyi hatattamaan Tigraay akka baraaru waamicha dhiyeessaniiru. Haa ta'u malee gareen TPLF kan Dabratsiyoon Gabramikaa'eliin durfamus ibsuma arra sa'aatii muraasa dura baaseen Geetaachoon naannoo Tigraayitti raayyaa ittisa biyyaa affeeraa jira. Kana immoo hin fudhannu jechuun mormeera. Mootummaan Abiyyi immoo raayyaa ittisa biyyaa magaalaa Maqaleetti duulchisuuf akka jiru ibsameera. Waraana naannoo Tigraayitti bifa haaraan banamuuf jiru irratti gabaasa bal'aa qindeessineerra. Oduu biraatiin magaalaa Finfinneetti lammiileen 55,000 ol leenjii koodaarsii xumuruun waraqaa ragaa idil addunyaa argachuun ibsame. Gabaasa bal'aa dhageessu akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota Anolee Global Media. Oduu odeeffannoo keenya guyyaa irraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like share subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenya jalqabaatiin Pirezidaantiin naannoo Tigraay Obbo Geetaachoo Raddaa magaalaa Maqalee irraa Abiyyiin bilbilee isaan waamuu mirkaneessan. Kanaanis pirezidaantichi magaalaa Maqaleetti erga deemanii bubbuluu mirkaneessan. Pirezidaantiin kun ibsa arra kallattiidhaan kennaniin gareen Dabratsiyoon Gabramikaa'el naannoo Tigraay waraana biraatti deebisuu barbaadaa jechuun himatanii mootummaan Abiyyi hatattamaan akka Tigraay baraaruu gaafatan. Obbo Geetaachoo Raddaa Abiyyi naannoo Tigraayitti raayyaa ittisa biyyaa duulchisee akka naannicha baraaru gaafachuu hordofee gareen Dabratsiyoon immoo ibsa baaseen dhimmicha mormeera. Haaluma kanaan pirezidaantiin bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay Obbo Geetaachoo Raddaa haala yeroo naannoo Tigraay keessa jiru ilaalchisee miidiyaalee biyyattiitiif ibsa kennaniiru. Pirezidaantiin kun miidiyaalee biyyattii guutuu affeeruun haala jiru irratti waa hedduu dubbatan. Ibsa isaanii keessatti pirezidaantichi gareen muraasni magaalota naannoo Tigraay tokko tokko keessatti biyya kan bulchaa jiru nuyi jechuun chaappaa waajjiraalee fudhachuun jeequmsa uumaa jiranii jechuun himatan. Gareen kunis garee Dabratsiyoon akka ta'e dubbatan. Naannicha gara waraanaatti deebisuudhaaf gareen fedhii dhuunfaatiif socho'aa jiru gocha isaaniirraa akka of qusatus yaadachiisan. Gareen muraasni TPLF tokko beekamtii boordii filannoo biyyaalessaa malee yaa'ii gaggeesseera jechuun qondaaltota waraanaa faayidaa dhuunfaatiif dhaabbatan waliin ta'uun rakkoo uumuudhaaf sochii seeraan alaa taasisaa jiraachuu himan. Geetaachoon fedhiin koo naannoon Tigraay ammallee gara waraanaatti akka hin deebineedha kan jedhan Obbo Geetaachoon. Kanaafis mootummaan federaalaa gahee isarraa eeggamu akka bahatu gaafatan. Mootummaan Abiyyi naannoo Tigraayitti duulee naannoo Tigraayitti nagaa deebisuu qaba jedhan. Uummanni Tigraay nagaa barbaada waan ta'eef mootummaan federaalaa dhimma kana callisee ilaaluu hin qabu jechuun tamsaasa kallattii irratti dubbatan. Waliigalteen nageenyaa Piriitooriyaa haala guutuu ta'een hojiirra akka oolu qaamni hundi hojjechuu akka qabus dhaaman.
mootummaan federaalaa naannichi wayita rakkoo keessa galu akkaataa hojumaataatiin gidduu seenuu kan danda'u ta'uu seeran. Yeroo ammaa naannichatti rakkoo uumaa kan jiran garee TPLF seeraan ala socho'aniidha malee waraana naannicha keessa jiru guutuu mitis jedhan Geetaachoon. Gocha seeraan alaa kana dhaabsisuuf immoo uummanni naannichaa mootummaan federaalaatii fi hawaasni idil addunyaa qooda isaanii akka baatanis gaafatan. Adeemsa hidhannoo hiikkachuuf deebisanii dhaabuu yookaan DDR kan jeeqe gareedhuma kana akka ta'e kan ibsan Geetaachoon, kunis loltoonni duraanii gara jireenya idilee isaaniitti akka hin deebine godhuu barbaadaniiti jedhan. Humni alaa uummata Tigraay balleessuudhaaf halkaniif guyyaa hojjechaa turelleen yookaan kallattumaan Eertiraanilleen garee kana waliin hojjechaa jirti. Ammallee naannoo Tigraay waraana biraa keessa galchuuf socho'aa jirti jedhan Geetaachoon. Pirezidaantiin bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay ibsa kana yoo kennan magaalaa Maqalee irraa hin kennine. Magaalaa Finfinnee hoteela Sharaatan keessa taa'uun ibsa kennan. Obbo Geetaachoon dhimma magaalaa Maqaleetii baqachuu isaanii ilaalchisee afgaaffii BBC afaan Tigree waliin taasisaniin waa hedduu kaasan. Obbo Geetaachoo Raddaa yeroo ammaa Finfinnee akka jiran BBCdhaaf mirkaneessaniiru. Geetaachoon maaliif akka Tigraay gadhiisanii gara Finfinneetti imalan wayita ibsan ministeerri muummee Abiyyi bilbilanii na waamanii jennaaniin dhufe jechuun akkamitti akka Finfinnee dhufan ibsan. Bulchaan Itoophiyaa haala qabatamaa Tigraay keessa jiru akkaan ibsuuf asitti na waaman. Dhimma kana ammoo ministeera muummee Abiyyi Ahmad waliin qofa osoo hin taane dippiloomaatota biyyoota lixaa tokko tokko waliinis mari'achaa jira jedhan Geetaachoon. Ambasaadarota Ameerikaa fi Awurooppaa waliin dubbadheera kan jedhan obbo Geetaachoon namoonni kunneen haala kana faana bu'uun hordofaa jirus jedhan. Waliigalteen Piriitooriyaa akka hojiirra ooluufis dippiloomaatonni kunneen nu gargaaraa jiru jechuun maaliif akka Maqalee gadhiisanii Finfinneetti galan ibsan. Yeroo ammaa magaalaa Finfinnee jiraachuu kan mirkaneessan obbo Geetaachoon ta'us magaalaa Maqaleetti nan deebi'a jedhan. Yoomiif akkamitti akka deebi'an garuu BBCdhaaf hin ibsine. Ta'us garuu pirezidaantiin kun magaalaa Maqaleetti akka hin deebine gareen Dabratsiyoon ibsuu irratti argamu. Sababiin isaatis Maqaleedhaa kan ari'e nuyi jechaa jiru gareen Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el. Geetaachoon magaalaa Finfinnee irraa miidiyaalee biyya keessaaf ibsa kennuu hordofee magaalaan Finfinnee kantiibaa shanaffaa argatteetti jedhu namoonni dhimmicha irratti yaada kennan. Amma dura xiinxalaan siyaasaa obbo Jawaar Mohaammed magaalaa Finfinnee namoonni 4 waliin ta'anii kantiibaa ta'uun akka bulchan ibsanii turan. Amma immoo Geetaachoo dabalatee magaalattiin kantiibaa 5 argatteetti jedhame. Wayita pirezidaantiin yeroo Tigraay obbo Geetaachoo Raddaa magaalaa Maqaleetti nan deebi'a jechaa jiranitti gareen Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el magaalaa Maqalee dhuunfachuu ibsuun magaalota Maqalee keessatti tajaajila uummataaf kennuu eegaluu beeksiseera. Kanaanis gareen Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el har'a akka beeksisetti kantiibaan magaalaa Maqalee Dabratsiyoon mudame hojii eegaleeram. Kantiibaan Geetaachoo muude immoo waajjira baafameeram. Oduudhumaan walqabatee fi arruma Maqalee baheen pirezidaantiin Tigraay obbo Geetaachoo Raddaa mootummaan federaalaa dhimma Tigraay keessa akka seenu gaafachuu hordofee gareen Dabratsiyoon dhimmicha mormeera. TPLF ibsa baaseen mootummaan Geetaachoodhaan durfamu kallattii fi alkallattiidhaan gaaffii qaamni sadaffaan Tigraay keessa akka seenuuf dhiyeesse gantummaa biyyaalessaa ifatti mul'atu ta'uu ibsee kun ammoo waliigaltee Piriitooriyaatis balaaf kan saaxilu ta'uu hubachiiseera. Gaaffiin Geetaachoon amma dhiyeesse guutummaatti fudhatama kan hin qabnee fi mootummaan federaalaa dhimma Tigraay keessa abadan akka hin seenne gareen Dabratsiyoon ibseera. Wayita gareen TPLF kan Dabratsiyoon Gabra Mikaa'eliin durfamu mootummaan federaalaa Tigraay seenuu hin qabu jechuun mormutti mootummaan federaalaa kan Abiyyi Ahmadiin hoogganamu immoo naannoo Tigraayitti duuluuf akka jiru ibsame. Oduu biraatiin abbaan Qananii Addunyaa intalti isaanii artist Andu'aalamiif qaadhimaa taateetti jechuun akka itti ulfaatu ibsan. Gama biraatiin abbaan Qananii intala koo irratti ajjeechaa raawwatameef haqaan barbaadas jedhan. Moodeela akkasumas ammoo beeksisa garaagaraa dalaguudhaan kan beekamtu Qananiin Addunyaa qaadhimaa artist Andu'aalam Gosaa turte. Tibbana immoo gamoo 5ffaa irraa kuftee akka duuteetu ibsame. Qananiin guyyaa kaleessaa sirni awwaalcha isii raawwatameera.
Erga duuti ishee dhagahame booda poolisiin artist Andu'aalam Gosaa to'annoo jala oolchuunis ni beekama. Abbaan Qananii obbo Addunyaa Waaqoo intalli isaanii amala gaarii qabaachuu ibsanii du'a isheetiin wal qabatee BBC waliin af-gaaffii taasisaniiru. Abbaan ishee obbo Addunyaa Waaqoo Harargee jiraatu. Akka itti waa'ee du'a intala isaanii dhaga'an akkanaan himu. Bilbilaniituma mucayyoon ta'e fooqiirraa kufte kan jiru natti himan. Fooqiirraa mucayyoon hin kuftu. Mucayyoon nama tasgabbooftuudha. Nama jijjiiramaaf hojjetu, nama of jijjiiruu fi nama maatii jijjiiruudhaaf hojjetudha jechuun dubbatan. Waan boruu yaaddi malee waan akkasii ni daleedi jedhee hin yaadu jechuun dubbatan. Qananii waan kana akka hin goone kan dubbatan abbaanis yoodhuma namni miidhaa irra geessise akka godhe malee isiin akkana of hin gootu jechuun dhimma kana seerri akka qoratu gaafataniiru. Poolisiin Finfinnee immoo waa'ee du'a ishee akkuma dhaga'een garee qindeessee qorachuu eegaluu fi kan isheen duutes gara hospitaala yaane osoo hin geeffamin dura akka ta'e ibsee ture. Ergasii booda ture poolisiin gara hospitaala Minilik geessuun reeffi akka qoratamu kan taasise. Obbo Addunyaan waa'ee intala isaanii yoo dubbatan nama cinqii qabdullee miti jechuun himan. Durumaanuu waan dubbachuu barbaadde fuuldura dubbatti dhoksaas hin beektu jedhan. Erga duuni ishee dhagahame booda namoonni ishee beekan kan miidiyaa hawaasummaa gubbaatti isii hordofaniif kan gadda isaanii ibsachaa turan. Abbaan Qananii du'a ishee ilaalchisuun cimsanii kan dubbatan nuti ammatti haqa qofa barbaannaa jedhan. Dhiiga mucayyoo keenyaa barbaanna malee waan biraa tokkoyyuu hin barbaannu jechuun dubbatan. Akka dhiini ishee akka haqni ishee hin hafne barbaanna malee waan biraa nuti wanti barbaannu ammatti hin jiru jechuun BBCf mirkaneessaniiru. Obbo Addunyaan poolisiin isaan biraa haga ammaatti waan odeeffate akka hin qabnes dubbatan. Ta'us ammoo waa'ee ilmoo kiyyaa hanga lubbuun jirutti gaafachuu hin oolu garuu wanta of harkaa qabu hin jiru jedhan. Gama biraatiin waa'ee hiriyyummaa artist Andu'aalam Gosaatii fi Qananii Addunyaati. Dhimmoota namoonni gaafataa turan keessaa tokko hariiroo isheen artist Andu'aalam waliin qabdudha. Lalisaa Indiris tibbanaaf gaaffii BBC waliin taasisaniin jarri lamaan waliin jiraachaa akka turan himanii yeroo dhiyootti immoo sirna gaa'ilaa raawwachuuf qophiirra turuu dubbatanii turan. Haa ta'u malee poolisiin Finfinnee ibsa tibbana baase keessatti Qananiin haadha warraa Andu'aalam Gosaa akka taateetti ibse. Abbaan Qananii obbo Addunyaan immoo Andu'aalamii fi Qananiin hariiroo gaarii akka qabaniitti quba qabaachuu dubbatan. Yeroo hangamiif wajji turan jennaan akkanaan deebisan. Toora waggaa lamaanii ta'a. Turaniiru kan jedhan obbo Addunyaan wajjumaan jiraachaa turan waliinis galaa turanii jechuun deebisan. Ta'us ammoo qaadhimaa jedhanii waamuu akka rakkatan dubbatu. Abbaan Qananii intalti tiyya Andu'aalamiif qaadhimaa taateetti jechuun na rakkisaa jedhan. Qaadhimaa yeroo jedhan hiriyyummaadha malee nuti oofishaalii hin gooneef Andu'aalam nutti hin dhufne jechuun dubbatan. Maaliif manguddoo waan nutti hin ergineef ani akkas jechuu hin danda'u. Mucayyoon tun qaadhimaa isaaf taateetti jechuu hin danda'u jedhan. Hiriyyaa akka ta'an garuu nan beeka jedhaniiru. Kunis haa ta'u garuu waa'ee bultii Andu'aalam waliin ijaarrachuu itti haasoftee akka beektu dubbatan. Oduu teenya xumuraatiin Finfinneetti lammiileen 55,000 ol leenjii koodarsii xumuruun waraqaa ragaa idila addunyaa argachuun ibsame. Magaalaa Finfinneetti haga ammaatti lammiileen 55,886 leenjii koodarsii xumuruun waraqaa ragaa sadarkaa idila addunyaatti beekamtii qabu argachuu hoogganaan biiroo innoveeshinii fi misooma teeknooloojii magaalaa Finfinnee Injiinar Salamoon Amaaraa ibsan. Leenjiin kun xiinxala daataa Androidii hubannoo namtolcheetii fi piroogiraamingii irratti kan xiyyeeffate ta'uun ibsameera. Ji'a adoolessaa bara darbe keessa ministeerri muummee Abiyyi Ahmad sagantaa leenjii koodaroota miliyoona 5 eegalchisuun isaanii ni yaadatama. Sagantaa kanaan bara 2017 haga 2019tti koodaroota miliyoona 5 oomishuudhaaf akeekamee hojjetamaa ture. Finfinneetti waggoota 3 keessatti lammiilee 300,000 leenjisuudhaaf karoorri qabamee hojiitti galamuu isaa hoogganaan biiroo innoveeshinii fi misooma teeknooloojii magaalichaa Injiinar Salamoon Amaaraa Addis Miidiyaa Niitoorkitti himaniiru. Bara baajataa 2017tti leenjifamtoota 75,000 eebbisiisuuf tattaaffiin taasifamaa jiraachuu siman. Leenjiin kun saayinsii daataa Androidii hubannoo namtolcheetii fi piroogiraamingii irratti kan xiyyeeffate ta'uu mirkaneessan. Finfinneetti haga ammaa damee piroogiraamingii irratti namoonni 40,000 ol
xiinxala daataa irratti 51,000 ol, Android irratti 49,000, hubannoo namtolchee irratti 18,489 leenjii fudhachaa akka jiran ibsameera.